Mucaa saniin wal fuunee, eega wal fuunee jenne booda achumaan ijoollee lama arganne. Saadamii fi Faaxumaa jechuudha. Ishi. Saadamii fi Faaxumaan arganne. Eega arganne jennee innis barataadha. Anis barattuudha. Akkasuma barumsa keenyatti hin fuufne, wajjin ni jiraanne. Booda inni gara hojii jiraa jirma jechuudha. Inni barsiisaa jechuudha amma. Inni barsiisaadha. Ana immoo gara biyya alaatti biraa imale. Sii galee, ijoolleen ammoo jidduma maatii kiyyaaf kan maatii isaa deemaa turte. Kazaa booda deemee haaluma jiruuf jireenya keessa hin jiraa miti, namni akka wal jaallate sanitti waliin hin jiraatu. Bakka wantoota garaagaraatiin irraa adda baane. Ishi. Adda baanee kan adda baanee jenne, inni ijoollee naa kennii naan jennaan, lakkan ijoolleen tiyya dhiiga kooti waan ta'eef siif hin kennuun jedheen. Innaante haati Faaxee maashaallah ijoollee qabdi, an hagaadha waan ijoollee qabdu sun waanuma qalladuuf asirraa taphattun se'a. Maashaallah tabaaraka rahmaan, rabbiin sii haa guddisu jennaani. Akkuma isiin dubbatte kun akkuma afaan isii irraa dhageettanii, Saadamii fi Faaxeedha, ijoollee lama walirraa qabna, garuu sababa garaagaraatiin adda baane jetti abbaa manaa isiitiin. Akka adda baatee ijoolleen isii immoo akka maatii isaatiif maatii isii jidduu deemaatiniin jiraatanidha kan isiin dubbataa jirtu. Maashaallah, lij balijinnat noo jedhe Amaarri. Akkasi haadha Faaxee yaa'u durayyoo isiin asirraa akkanatti kaa findaataa taatee lafa dhiittu kana kaa yoom heerumtaa, hin heerumtu yoo jedhaniin adaa isiin kanaafi waan isiin mudate qabdi. Mudannoo kanaaf edaa isiin dhiirri hin jiru, dhiiratu jira ani itti heeruma. Dhiirri surree, dhiira surree qabdu malee dhiira surrii qabdu hin agarre jettee yeroo baay'ee warroota dhiirotaa kanarratti baay'ee duulaa turte. Isiin kaada madaa isii madoofte santu isii tuttuqa. Akkuma beekamu kaa ijoollee isiitiin abbaa manaa isiitiin irraa fagaatteetiin, abbaa manaa isiitiin gargar baatee, ijoollee isii irraa immoo fagaattee, akkuma nu arginu kunoo biyya namaa jirti, hagarraa eenyuyyuu hin barree akka isiin ijoollee qabdu. Kunoo ijoollee gurguddoo qabdi, maasha Allah, rabbiin isiif haa guddisu. Dhugaa nama jechuun nama akkanaati, kaayyoo ofiitiif biyyaa baate, kunoo ijoollee ofii guddisaa jirti. Kunoo har'a dubbattee erga waggaa meeqaati hin heerumtuu, ati dulloomtee, ati akkas taatee jedhaniin yeroo baay'ee yeroo sheekotiilleen dulloonni asirraa iyyitu gisee jedhan tokkollee aartee turte, maaliif akkana nuun jedhan jettee. Yaa'u kaa isiin icciitii ofii gadi baaftee hin dubbanne malee kunoo icciitii ofii har'a gabbaastee dubbataa jirti akkuma dhageettanu. Rabbiin isiif haa guddisu jenna. Maashaallah, waan ofii koo nama jabduudha. Nama jajjabduudha. Nama kaayyoo qabuudha. Namni akkanatti ijoollee lama guddisaa. Ijoollee lama guddisaa. Akkanatti kaa taphataa fata jedhaa zana jedhaa, wallaahi. Maashaallah, rabbiin isirraa jaalatu, isiin intala cimtuudha. Intala barumsa irraa baratanii, intala gaariidha, intala kaayyoos qabdu, intala sirnas beeytu, intala safuu ofiillee odoo hin cabsin jiraattee, of kabajjee, of dandeettee, ofii isiitii dhaabbattee akka deemtuudha kan nutti agarsiistu. Maashaallah irraa jenne, rabbiin isii haa guddisu ijoollee isii asumaan isiniin jedha.